Tattappe Paolo Taqara gar Timoteo boqottokko. Maqaanki Paolo. Ani ergattu Kristo Yeeso fedhii waa qarqaars kennatiifi ta Kristo Yeeso abdii kenna gul. Gar Timoteo ilmi kiyya ka dhugaa dhugeeffachaa keessa waaqa abbaafi Kristo Yeeson aabboon kenna eebbafi naasuufi nagaa isii kenninna. Anini si Efeso kees teetu feda. Akkuma anin gaaf Makedooniyaa deeme sitti himkaan namni garii achitti dubbii dharaa barsiisuu jira. Jaarsuniini lakkisaa jedhi. Oduu duriitiifi maqaa hedduu ka abaabota lakkisaa jedhiin wanti kunini wal mormiiti callaan dhufti. Fedhii waaqa ta dhugeeffacha callaan beekanii hin guutu. Wanti nu seer kan baafnee fi akka jaalalti ta garaa dansaa keessa baatuu fi ta qalbii dansaa fi dhugeeffacha dansaa keessa baatu mul'attu. Namni garii yaa waan kan lakkise haasaa daalluma gulbade barsiiftu seer waaqa ta'uu fedhanii ammoo dubbii ofiitii fi waan jabeessanii odeessan suni hin hubatani. Akka seerri dansaa hin beenna yoo aadaa gul tolfatan ammoo. Wanti hubachuu malani seera nam dansaaf hin midhaasine ammoo warra kan tolchuuf midhaasani. Ka seer cabsuufi ka wayakkuufi ka waaq hin beennefi ka dab tolchuufi warra aadaa waaqa qulqulloo gul hin yaanefi warra abbaafi haadhuufi ijjeesuufi kanam fituufi sharmuutaafi middiisaafi nam dhibii hatuufi. Kadhar dubbatee kiyyibu yookaan kabarsiisa dhugaa lakkisee waan dhibii tolchu barsiisan oduu dansaa taarkiyyatti kennan tana oduu dansaa tawaa guddaa abbaa eebba irra dhuftu. Anini Kristo aabboo keenna galat deebisa kajabeen anin hojii isaatiin hojjadhu naa kenna. Anini waan inni na herrege akka anin hojii isaa hojjadhu na fo'atee fi galat deebisaafi. Haato aniin duriis tuffadhee gaargalchii arrabsellee ammoo waaqii naanna'ee marra aniin dhugeeffachaa dhabee haato hin hubatiin wallaaleef ammallee aabboon eebbuufi guddisee naa kenne dhugeeffachaafi jaalalta Kristo Yeesoo keessatti teenee taatu waliin. Jechi kun ka dhugaati fudhatanii dhugeeffachuu malani Kristo Yeesoon akka nam daba baasuufi laf dhufe. Guddaa warsuni ana ammoo marrootanaa fi waaqii ka ana guddaa warra dabaati na'e akka Kristo Yeesoon obsuu fi narratti agarsiisu akka anini warra hegeri is dhugeeffate jireen argatu akeek ta'u garayyuu haga hegeri taa'u kan doone fi kan mul'anne waaqa tokkochi guddinaaf ulfinni haysaa ta'u. Ammaa fegarillee aamiin. Ilmi kiyya Timoteo anini dhaamskan sitti dhaamadda dubbii fageessa ta durii waan kan keeffattu gula dhaamadda dubbiin sunin hawaraana wanta sii taatu hojjaatiin hadiis dansaa aate dhugeeffachaa fi herreeg dansaa horattu namii gari herreeg ufii dansaa sun gul yaa'uu dide dhugeeffacha ufii balleesse himanaa yoofi. Iskandaanii jara kana keessa jiranii ani yaa harka sheexanaatti warri kenne akka warri itti deebi'ee waaqa hin arrabsine. Tattaaffee Paolo Taqara gar Timoteo boqota lama. Qarafiixee waan ani hin jedhu kadhachaa fi yaammachaa fi galata waaqa deebisiitii marroo nam cufaatiif tolcha ammallee hayyoota fi. Warra laffitu cufa kadhadha akka nu jireen dansaa kana gaya keetteen waaqa beekitii fi adab dansaan wanti kunin dansaa ammallee waaqa qarqaars keenna gammachiifti inni nam cufa kabaafamee dhugaa baratu fedha wanti akkanaatiif waaqa tokko callaa jira ammallee ka waaqaaf nam waltiin dhufu namichi tokko ka Kristo Yeesoo jedhani. Kanaaf ufii kenne akkasiin nam cufu baasu guyyaan geennani
dubbi suyya dhugeessani marro waan kanaatiif akka aniin ergattuuf barsiiftuu gosa dhibii ta'u na ergani akka dhaamsu dhugeeffachaatiif ka dhugaa odeessu. Aniin kiyyibuutin jiru dhuga dubbachuu jira. Aniin nam cufka fila cufatti waa kadhatu fedha. Nam waaq jaalatu haa dallansuufi wal mormiitii malee harka ol qabatee kadhatu. Aniin nadheen illee ta'a ceertee waya isii fakkaatu keeyyatu fedha. Mataa akka shoobaa filatanii warqiifi dooqaafi waya gatii gurguddoo keeyyachuu hin malle. Ammoo isiin hojii dansaa akka nadheen aadaa beektuu haa hojjattuuti. Nadheen calleessaafi obsaanii obarachuu malte. Aniin nadheen dhiirri barsiiftu yookaan ta dhiirri fiddu hin fedhu callisuu malte. Wanti akkanaatiif durii qara aadamuu uumanii eege haawwaa uumanii aadamuuni hin sobamne. Ammoo niitiin sobamte seeri waaqaa cabsite. Ammoo nadheeni yoo ijoollee dhalti baafamti yoo isiin dhugeeffachaa fi jaalalaa fi qulqulloomaa fi adab dansaan ta'etti. Tattaaffee Paawuloo Taqaraa Gara Timootheyoo boqot sadii. Jechi kun hin ka dhugaati. Yoo namni jaarsi gumii waaqatiin deemu ta'uu fedhe inni waan dansa barbaada. Namni sun nama wallaal qabu hin ta'in haniitii tokko calla qabaatu nam qalbii dansa qabu ta'uu malee ka of qorqoratu adab qabu ka amal dansa qabu inni keessumma bulchuu malee namallee akka dansa barsiisuu malee inni nam machaa'u kanamaan wal didu hin ta'in ammoo nama laanaa kan hagayi fedhu haa ta'uuti. Nam horii jaalatu hin ta'in haa warra ofii akka dansaa qorqorate ijoollee ofii saala fokkoo barsiisu. Wanta kanaatiif namni ka danda'ee warra ofii hin jabeessine akkam danda'ee gumii waaqatiisa. Inni nam dhiyoo dhugeeffat hin ta'in egeri uf guddise akka sheexanii durii ta'e wallaal itti muran ta'a. Inni nam namni araalleen saadu haa ta'uuti. Akka ceeree xuruura sheexana keessa hin seenne. Namni hojii gumii waaqaa hojjetu haa adab dansaa fi dhugaa qabaatu. Guddoo farsoo dhugeen sabdaa'in herrega dansaan aadaa dhugaa ta'e dhugeeffachaa ta'enna haa jabeessuti. Qara haa ilaalanii yoo quufanii haa hojii itti kennaniiti. Nadheen warraalleen haa adab dansaa qabaattuti. Isiin nami namatin haa qalbii dansaa fi dhugaa qabaattuti. Waan cuf keessatti nami hojii gumii waaqaa hojjetu haniitii tokko calla qabaatuti. Haa ijoollee fi warri ofii akka dansaa qorqoratuuti. Warri hojii dansaa hojjetu maqaa dansaa argate dhugeeffachaa nuyi Kiristoo dhugeeffannu waan isii akka dansaa odeessuu danda'a. Yoo tattaaffee dansitti xaafu waan dhiyootu dhufe si argu se'a. Ammoo yoo ani hin turellee tattaabbeen tuniin akkanumaan waaqa adab dansaan keessa taa'u malee sitti himti. Manni sun gumii waaq jireenna utubaa fi yayyabuwaan dhugaa namni tokkollee hin danda'e akka aadaan ta'enna dhossa qabdu hin mormu. Inni naaf namaatiin dhufe akka inni qajeelaa lubbuun himte. Maleekalleen isa garte. Gos cufatti waan isaa odeessanii laf keessattis dhugeeffatanii guddinnaan gubbaatti ol fuudhanii. Tattaaffee Paawuloo Taqaraa Gara Timootheyoo boqot afurii. Lubbuun waaqaa akkuma dansaa himti akka namni garii eegi tana dhugeeffacha lakkise lubbuu dharaatiif barsiisa jinnii guliyaa'u. Barsiisan tuniin sobnam dharaatiif kan herregii warra akka waan ibiddaan gubanii jiru irra dhufti. Warri kuniin nadheen fuudhitiif sagalee gos gari nyaati fulaaniti jedha. Ammoo waaqi sagalee tana akka eegii galata deebisanii warri dhugeeffatee dhuga baratu nyaatuuf midhaase. Wanti waaqi uumcufti dansaa waan tokkollee diduu hin malle. Ammoo waan cufa galata deebisanii fudhachuu malanii
wanti akkasiitii fi dubbii waaqaatii fi kadhachaatti waan kana waaq dura qulqulleessa. Yoo barsiisa tan obboleeyyanitti himte hojjattuu Kiristoo Yesoo dansaa taata. Ka dubbii dhugaa fudhate barsiisa dhugaa guldeema. Ammoo oduu durii aadaa waaqaa hin ta'in tanami himuu hin malin lagadhu. Jireenya waaqi fedhu baradhu fayyaa fi irreen nafa wanamaa darti. Ammoo fayyaa fi irreen lubbuu karaa cufaanii wanamaa darti. Marro jireenya ka ammaatiif ka hegeriillee namaa kennituuf. Jechi kuniin ka dhugaati ka fudhatanii dhugeeffachuu malani. Marro waan kanaatiif akka jabaa hojjanna. Waan nu abditeen waaq jiru kanam cufu baasu keessuma warra dhugeeffatu gubbaa keeyyanneef. Waan kana namatti himi akka dansa barsiisi. Namni tokkolleen marro atin kaa'imaatiif si hin tuffatini. Ammoo akeek jar dhugeeffate ta'i dubbiif adabaaf jaalalaaf dhugeeffachaaf qulqullooman hagan hin dhufutti xaafii waaqa namaa soomi. Dubbii waaqa haasa'i nan barsiisi jabeessi hojjadhu. Kenna lubbuu si keessa jirtu hin dedhini. Tagaaf raagotii dubbattee jaarroleen harkisirri keette argatte. Waan kan itti jabaadhu guuti. Akka namni cufti akka atin dur deemti si argu ufiifi barsiisa teetillee eegi. Waan kan guuti wanti akkanaatiif yoo atin waan kan guutte ufiifi jarsi caqasullee hin baafta. Tattaaffii Pawuloo Taqaraa Gara Timoteewoo boqotii shanii. Nam jaarsi fakkaatu tokkollee hin ceersin ammoo akka abbeetii saalfadhuuf gorsi kaayimallee akka obboleeyyan teetii tolfadhu. Jaarroolee naddeenii akka hawwan teetii tolfadhu. Kaayim naddeenii akka obboleeyyan tan teetii tolfadhu qulqullooman. Naddeen dhiirsi dhugumirra du'e ceerii fi qorqoradhu. Ammoo yoo naddeen dhiirsi hin qabne ijoollee fi akkoowwan qabaatte ijoolleen suni qarha aadaa waaqa gula warra ofii guuttu. Karaa kanaan warra ofiitii fi akkoowwan ofii galat guddisa baafti. Akkas callaanii waaqa gammachiisani. Niitii dhiirsi hin qabne tanam qorqoratu hin qabne yaabdi ofii waaqir keeyyatte halkanii guyyaa gargaarsisa kadhatti. Ammoo niitiin dhiirsi hin qabne tagammati feetu atoon afaan jiraattellee yadoote. Seer kan itti kenni akka namni tokkollee wallaalsitti hin murre. Ammoo yoo namni fiixa ofii hin qorqoranne keessuma abbaa faadhisa inni yaa waan dhugeeffachaa lakkise jar hin dhugeeffannellee hin ga'u. Haga nadheen gan jaatama geettutti maqasii nadheen dhiirsi hin qabnetti hin darini. Ammallee nadheen marro tokko calla fuudhan haa taatu. Ammallee durii hujii dansaa hojjatte gur dansaa qabaachuu malte. Niitii ijoollee fi akka dansaa guddifte keessumaa golochite miil gumii waaqa dhixxe nam gaargal qabu qarqaarte ufu baafte hujii dansaa cufa hojjatte haa taatu. Nadheen kaayima maqaa nadheen dhiirsi hin qabnetti hin darin. Wanti akkanaatiif yoo akkanumatti taa'uu dadhabde isiin nam fuudhu feete akkasiin Kiristoo irra badde kakuu fi taqara lakkifte wallaal keesseenti. Ammallee isiin akku waman hojjan baratte mana cufirri yaate waan haasa'uun maliin haasofte ufumate teette. Tanaaf akka kiyya nadheen kaayima fuudhuu malan akka ilmaan dhalte warri ofii qorqoratte akka nyaaphi keen qoobni argate waan hamtuu nuun hin jenne. Wanti akkasiitiif nadheen dhiirsi hin qabne tagari ammi asheexan guliyaate. Yoo niitiin kiristiyaana nadheen dhiirsi hin qabne warri ofii keessa qabaatte isummaan haa qorqorattu gumiin gaargalchini. Akka nadheen dhiirsi hin qabne ta qoba jirtu qarqaartu. Jaarroolee tanam dur yaate hojii dansaa hojjattu horii guddaa baasuuf malan keessuma warra akka dansaa hojjate
nan barsiise dubbii odeessu. Wanti akkanaatiif xaafii waan jettu afaan qotiyyoo hin hidhin yoo si midhaan dhaantu. Ammallee namii hojjetu gatii ofii argachuu mal jetti. Yoo jaarsi gumii himatanii haga namii lama sadii dhugaa itti ba'utti dubbii sun hin caqasina. Namni dabtolchi cufa diit keessatti gorsi akka namii dhibiin sodaatu fuul waaqaatii fi ka Kiristoo Yesuutii fi ka malaayika qulqulloo duratti ani si kadhadha barsiisa tan gul deemi. Nam tokkollee jaalatte gargariin filini hurrifte nam tokkollee harki irri hin kaayini dab nam tokkollee keessa hin seenini uf qulqulleessi bisaan callan dhugini ammoo daadhii diqqo tokko dhugi akki siin garaa kan kee qarqaartu marro atiin hojja cufa fayyaa dhabduuf. Dabi nam garii guddoo mul'ata. Dabi warra war duratti qorsummaa dhaqa. Ammoo dabii nam garii eegee mul'ata. Akkasuma hojii dansaallee yoosuu argani ta guddoo hin mul'annellee danda'anii hin dhossani. Tattaaffee Paawuloo Taqaraa gara Timootheyoo boqot 6. Tisseeleen cufti haa abbootii isiiti saalfattu akka namni tokkolleeni waan hamtuu maqaa waaqaatii fi barsiisaa ta'ennaan hin jenne. Tisseeleen abbootii ofiita kiristiyaanaa hin tuffatin marra warri obboleeyyaniitiif ammoo haa akka dansaa hojjattuufi wanti akkanaatiif hujii warra abbootii warra ta dhugeeffatte ta warra jaalatu suni wobaati. Waan kan nan barsiisi odeessi. Namni barsiisa dhibii barsiisu ka dubbii aabboo Yesuus Kiristoo ka dhugaatiif waan aadaan ta'een nan barsiif didu kiyyii ba'umaan beenne. Inni dubbii wal mormitiitiif wal didda callaa beeka. Wanti kun inni qotteefi wal diddaafi arrabaafi wal seechaamtuun dhufti. Ammallee wal mormitii nam qalbii hin qabne ka dhugaa hin qabneen dhufti. Warri waan aadaan waaqa nam duroomsitu se'a. Dhuguma aadaan waaqa guddoo nam duroomsiti. Yoo namni suni waan qabu quuf dhumaaniin laf dhumne womaaniti. Maan dandeenye laf keessa fudhanna womaaniti. Tanaaf yoo wayaaf sagalee qabaanne nuu geetti. Ammoo warri du'ees ta'uu fedhu ilaallachaa keesseene xuruura daallumaatiif kadharraamtuu keesseenani kabadiitti nam hirkisu. Wanti akkanaatiif jaalaltii horii hammeen dhaq cufaatiin dhufti. Namni garii guddoo durees ta'uu fedhe akkanaan dhugeeffacha irra badee guggubatee laaleffata. Ammoo atin namni waaqa waan kan cufla gaddu waan dhugaaf tawaaqii fedhuuf dhugeeffachaaf jaalalaaf obsaaf laanaa deemitii barbaadi. Utaalchi dhugeeffacha keessatti akka dansaa utaali jireenya garii argaddu. Wanti akkanaatiif marroo jireen kanaatiif waaqi si yaame. Gaafatin dhugeeffacha tante gumii duratti himatte. Waaqa ka jireen waan cufa kennuuf Yesuus Kiristoo ka Poontiyoo Pilaatoo duratti dhugaa hima duratti ani sitti hima. Haa guyyaa aabboon keenya Yesuus Kiristoo mul'atutti seerri cufu wallaal malee jabeessi guuti. Yoo hojjaan geette waaqi eebba ka inni callaan nam fidu hayyuun hayyooti cufa abbaan abbootii cufaatti is mul'isa. Namni hin doone is callaa. Inni ibsa namitti dhufu hin dandeenye keessa taa'a. Namni tokkolleen takkis hin garre tokkolleen danda'ee is hin argu. Ulfinnaaf jabeenni ka isa ta'inna haga garillee. Aameen. Dureeyyii laftanaatiin uf hin guddisinaa. Abdii teessan duroomu laftana kanami waan isii akka hin beekne irri hin keeyyatina. Ammoo waaqa ka arjooman waan cuf namaa kennu gubbaa keeyyadha jedhiin. Waan dansaa tolcha jedhiin. Hujii dansaan durooma jedhiin. Arjataa waan qabdan namaa qooda jedhiin. Karaa kanaan yayyab horii ka eegarii namaa ta'u tolfattan. Duuba akkanaan jireen dhugaa argattan. Timooteo waan harka keetiin lakkisan jabeessi. Haasaa waaqiin feene
kadaalluma kanami garii wallaale beekum jedhuuni lakkise. Wanta kanaatiif nami garii waan beekum suni qabuuf se'a. Tanaaf dhugeeffachaa fi balleessa. Eebbiti Waaqa isan cuf waliin taa'inna.